Akam jirtu daawwattoota fi hordoftoota televizyiinaa 7 Spiriti. Akkuma yeroo darbee torban torbaniin sagantaa galoo show jedhu irratti keessummoota qabadhee isiniif dhiyaachaa ture. Har'as kunoo keessummaa tokko isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Amma dhumaatti egaa turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Amma immoo gara keessummaa keenyaatti isin dabarsa. Galatooma. Sagantaa kanarratti keessumaa kabajaa gootanii naaf yeroo keessaniitiif ani maqaan koo Faarfataa Paaster Baacaa Bayyanaa jedhama. Bakki dhaloota kootii godina Wallaggaa Lixaa naannoo Gimbii bakka Boondoo Dangil jedhamuttiin dhaladhee amma immoo kanan jiraadhu magaalaa Finfinnee naannoo Buraayyuuti. Maatii akkamii keessatti guddatanii Paaster Faarfataa Baacaa? Ani maatiin koo egaa naannoon jiraannu naannoo baadiyyaadha. Maatii qotee bulaati jedheera. Haa ta'u malee duraan maatiin koo amantii isaanii waaqeffataadha. Amantii ortodoksiiti kan isaan hordofaa turanii. Gidduutti garuu ani baay'ee yeroo sanatti ijoollee ta'ee nan dhukkubsadhee. Dhukkubsadhee yemmuu jedhutti maatiin koo iddoo garaagaraatti geessanii na yaalaa turanii, mana yaalaa garaagaraatti geessanii na yaalaa turanii. Karaa adda addaatiin na yaalanillee fayyuudhaaf hin dandeenye. Kanarratti baay'ee abdii kutatanii jedhanii jiranii akka tasaa sheekiin tokko amantii musliimaa kan hordofu jechuudha karaa deema ture. Namni kun abbaan koo tuusaan qotiisa qotaa jiranii musaafiraa jechuun egaa keessummaa jechuudha. Musaafiraa rabbii hin jaallattu ittiin jedha. Kana booddee eeyyee hin jaallanna jedheetu abbaan koo simata. Kana booddee gara manaatti fudhatanii galanii. Yommuu gara manaatti fudhatanii galan sanaa egaa haati koo na baattee teessi ana na dhukkuba ture. Kana booddee maatii kootiif gaafa harmeen koo gaddaa jiru baay'eetti dhaga'ameera. Sadarkaa du'uutti kanan jiru akkaataa natti himanitti, akkaataa haasa maatiin koo haasa'anitti yeroo sanatti du'aayinaa godhee sii godhee jedhu du'aayi godhee egaa nan fayyee. Gaafa fayyuu amantii musliimaa fudhadhe jechuudha. Amantii musliimaa ta'ee tan sana keessatti guddadhe sana keessa utuu hin jiru bara akka lakkoofsa biyya kanaatti 1883 gooftaa argadhee jechuudha. Akkasittan gara amantii kanaatti dhufe. Maatii waaqeffataa keessaa gara amantii musliimaa hordofuutti deebitanii achiin bara 1983 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gara amantii kanaatti dhuftan. Maatiin naannoo sana akkam turan? Isaanis sinuma wajjin immoo
Matinko yero sana ana wajin mati yero njedu harmen ko ana wajin abban ko garu goftam garaman tim si matin nufne harmen ko garu ana wajin gara sana tin nufaniro obolesi ko angaftina do jurus gara aman tim si matin ufera ane garu Jolumma ko di kasih tu ambekin aman di kana kesat di gudeg ni. Di Muslima kana kesat di gudeg ni cula. Erojenu akas gafajat amu utu afim barin barai jolumma kesan ture kun. Barai jolumma ko di ture. Kana mundai Muslima kesat turten. Erkov bertani ukum ni sing kabe agar aman di kana tesin fidi mal ture. Sana aman di kana kesat di aman di kana furat di. Bai e nan ordo fandure amanti kana ke sautun juro amasi nan lukubsadde gafa ni lukubsaddo do gara gara mas de mera mana yana akasumas doaina gochunanis wato kutuk akan fayuf yani ba yengo damera hata umane garo fayu indendeng amas sederka duat ke matinkus armen ko ba enojin arsa gudda bafte hata umale aman fayu dadabuti amas sederka duat ke Undum tu abdi kutate ture bulangkosi abangkosi hati kole abdi kutata niru anisong ambeku akata sagaru gaftoku nanci sahalkan erriba kesa namakam fakkatu Ufana adi ufate, fata adi ufate, nama kam fakatu, garan sereni raci sudon ci sudufe, nawame, gafa nawamu, berjadi tan irreba kesa damake, gafa njadu nawame, kana bode, sagale Kanada gaya Mesir lepas kesana kan? Amas segala yang mana gamale, namni nawami kuningjuru. Segala yang sumal tidak ture? Segala yang suni makanu makotin nawama. Abdul Qadir jadi nawama. Karena bote iros ada farati, gaf segala yang kun nawamu, nanawadi. Iros ada farati gaf nawadu. Isodati Hindu tu nanjela. Karena bodde kan mencubut datu kau tu kayak sekut tidak anggal ini. Abdi kudatu konorat ini. Garu malak ketembe ku abdi su malak ketembe ku abdi kudatu konorat ini kan mencubut dati nenggutan. Kesoko gude gamajut magas nu mok akana kamati radfemo kan amanti muslima troji jiratan ture erkan amanti muslima iron fudadetu magas ni kun nakenname abdul qadir makanjana mukun nakenname mak akana ni abdul qadir sagale jedu kanan agae yerosa de fat insudatini ndutu sagale jedu kana gafan dagau Gamu cukup dah tu kutu kisah kubu tu. Abdi kos inare, abdi kudan orang. Na, tuh karang jero. Aga, nama tu kutu yu ini mne. Himunsa, wansas wani nimbek nevi himunsa si. Akata nikti muswani ni, na nufni evirosana.
baye ofumatti qabadeetan ciisi ran ciisi jechuudha bakkuma sana alkansan alkansan jechuudha moggaasni maqaa jalqabaa maatiin dhufe Abdu Qadir utuu hin taane baacaadhuma ture gara mul'ataa gara wayimmoo ergaa galgala sana si waamuu turetti dhaabbanne jira itti fufee hin sodaatiinumaan sin jajjabeesse moo ergaan biraa jira ture. Hin sodaatiin naan jedhe gaafa sana kana booddee namattis akkaataan itti hin qabuun ture garuummoo ammas yeroo sadaffaammoo halkan sadaffaammoo deebi'ee. Jalqaba arge sanaani nama kan fakkaatu uffata adii dafaan ga'e uffatee dhufeetu deemaa dhufe ammas Abdul Qadir naan jedhe harka kee kennii naan jedhe harka isaanitti hidhate jennaanan achii harka koonitti kenne harka koo kana naqabeetu akkas siree ani irra ciisuraati. Harka koo naqabee nakaasee gara ofii isaa dhaabbatutti na fuudhee of bukkee na dhaabbachiise erga jedhee booddee mee galagaliitii iddoo keessaa kaate kana ilaalii naan jedha. Kana booddeen galagalee iddoon ciisaa ture sana gaafan ilaalu naan dhoon keessaa ka'ee duwwaatu qulqulluudha malee iddoon ciisaa ture keessaa ka'ee duwwaatu qulqulluudha malee naan dhoon sun wantoota jibbisiisaadha ichi namaa ilaaluu kan hin jaallanne. Kana booddeen baay'ee gadde natti dhagahame anis leeyyuu kana keessan ciisaa tureedha. Innaa kanatti hin deebi'u baqqaa maaloo kanatti nan deebisin ittiin jedha jennaan harka koo naqabee akkuma jirutti kottu egaa naan jedhee na fuudhee karaa guddaa tokko qabateetu waldaan sun waldaadha nuun jedhu yookaan waldaa warra misiyooniiti jedhanii nutti himu turan durii yeroo ijoollummaadha cufaa ture bara dargii keessa waldaa kanatti na fudhatee sokka waldaa kanatti na geessee gaafa jedhu gara dhaabbataa misiyoonii sanatti gaara dhaabbaa waldaa sanatti misiyoonii jedhamu sanatti na fudhatee sokka yeroo kanatti waa lamatu keessa kootii wal lola inni tokko namicha kana maalitti beektaa yeroo kaadeemtaa harka kee keessaa butiitii fiigii jalaa fiigii badiinaan jedha inni tokko immoo namichi kun harka isaatti billaanni baatee jiru kanan argita miti fiigeen jalaa ba'a jettee yaadini harka kee keessaa harka isaa keessaa harka kee baafadheen harka koo baafadhee tanu fiigee jalaan ba'a jettee yaadini billaa kana fa'iinsi dha'uu danda'a naan jedha inni tokko duukaadhuma deeme malee naan jedha kanaan nuti wal'aansoo wal qabuu keessa kootti inni duukaadhuma deeme biraanafin duukaadhuma deeme naan jedhu kun keessa kootii mo'ata eessatti akka inni nageessummoo hin beekun ture deemnee garuu gaafa dhannu karaan tokko ol gora ture karaa sanarra ol gorree gaafa jennu ilaa waldaa warra misiyoonitti si geessaa jira mana warra misiyoonii sanatti si geessaa jira naan jedha afurriin tokko. Harka ablakkii jalaa ba'i fiigii naan jedha. Kuni mul'atu maani? Egaa keessa kootti na hin haasa'a. Afuruma laphee kootti haasa'a kun hundumtuu afurri kun lachan wanti kun lachan laphee kootti haasa'a. Malee hirriba keessaa miti. Hirriba keessa miti. Laphee kootti haasa'a. Halkan hirribuma keessa ta'etu hirriba keessa gaa duukaa deemaan jira ka'eera. Olmoosti bakka ciisuu ka'eera isa duukaa deemsa jalqabeera. Karaarra jirra jechuudha. Karaa kanarratti. Yaadaan. Karaa kanarratti hafuurri kun na taasaa laphee kootti inni tokko duukaa bu'ii biraan deebi'inaan jedha
ini toh kemana bira debi yar kekesar kafu uti figi nanjera nirko kuna kabadena de majera kana nu tu jennu ake walda war misioni kana ti olle kelchi gafa na ko walda ngum banada namoti murtai jirma la fakata ani atike sata tawu ini toh kemoda abade lallaba jira nama lallabu sana sinan beka ongele lallaba jira warikani mota ani sada gefata jiru jirma chochawa muka ini toh kohab kata tata ajiru lake isan giddu nadiem sise iddo arsa toh nakae toh iddo arsa tae iddo kana sif kenera iddo kana tae iddo kana indemin asuma tae na anjedetu nadie sise atuman ilalu sokke gafa sokku lafani akhira dabetan bitala ali akasila ali drokos akasila ali barbade akata sagafa no lilalu olbaera chuo sokera gafa kana woyo atko atina isedema asitina isejet etan taen yada atun yada jiru wani akka abda toko karena umat ini orang suka karena palalalalalal jadi ada fitu nerabu ini gak ada nerabu apa nara nasi ini alkansan dapat deh baka akatan tahu nawal ale benne ani le akatan tahu benne gak apa karena armenko fi garufte malte jette kuni abjuki samu ju dalkan ci samun jiraga malte te gafa shin fi garuftu anwanan te embeku karabode wato konjere ada kodini hada ko ani fayera karol da war misioni sanat lagi sitai jede hati kunade malta de jeten nemicha to kotu fe wolda warra misioni tinagesi abdu qadir mu hindu tuti ni sodatin anjere ingadene tidubate gaho sana ka sen fayani duguma mo nyata ni durani nyane gaho sana ka se annan le gunjal kabe terka nyata le fudu gunjal kabe jijira magu ya la magiddu tejul gaho gu ya sadafati ninni fude wolda tinagesi kana bodde hada ko tini madde hadi ko utuna mi to ko nenergin halkan na fuda te gade gara wolda misioni gara wolda mar misioni kana na fuda gade annake gafa nako worani dalkan arge akuma narge te tata ajru e nemni sunille akuma ne de arge sanetti abate wongila lalla bajra kana bodde na dibe wansa bay iraji fadden ha harme ko to jini intenye lumaratti bagana garan uftan non jede erga jede bodde kalbi jinne jijir mujijir racise anis hatikos harme ko si cuman amanne kufta fudanne cuman mana waqiyo tiyafini cuman mega sana wajin ka walqabatu hali guddina afura fi kanfoni yerusalemi malfakata gitu majol masana yoki mo gitu majol masana ratti akam ture hawin ke sana nasna ka uga do pachu fi rakko gafa amane utuni ne manin fulo durani wa yarakina rakini mala kata isin be ko tokko jolle da la mafammo yao akka nama tokkotti mati mo ko ti o jini jire ni jira da
garu gafani kofta furadu gafan amanu bayin gammade nan fayye fayyu kurran kan kai mo bayin gammade yaron sanaga barumsa amanti chimsanna nan baradde barumsa amanti chimsanna baradde kwariti ndabalame kare farfanna tindabalame gumu farfatto da tindabalame achuman tayajile tingale farfanna kanu fi kotis waka yonaf kenne nis tayajilu jalqabe sanake settega wabaye debarsera waqayyo fakalatu waqayyo nagargare buhabayi heddu kana kesetti waqayyo nagargare darbe haragayrejju metu gara farfanatin fin qabin si waldan sun sin yibrani amma gara walda missionary yokan missioni jechukoti isatti duftanitu abaay san si yigo dana kamture kunun sanio akka eros natte timamni sina marati yetini timam tan gari fakata ture mo qaban sani sun stime kanaratti gari da mal se te yerosana woldan kristiana tinno wayna fura kun wayn oksa afura kuni bai e ingalef barasa detta misadi tika gara gofta tikana nufe yero sana ariyata ma turte oldani ariyata ma jala turte oldan sun chufa ture oldan sun chufa ture ergis indemtani yero dargi ke se chufa ture oldan suni refu debi ani wolite kabamu animo gafan nako hafuro kulkulutin gutameira ani wa hafuro kulkulutin beku baizoi wa hafuro kulkulutin beku garwa ni hafuro kulkulutin gutameira hafuro kulkulutin gutameinjira nangamada yero farfatan yero lallaban nangamada wa enko kuni bada ifamiti sani ani sin beku jirenin jiradu baka abenin jeda harkar gutun fan baye ni yamamu ani ililchilich na godanan ana ililchilich na goda haleluya njeda afana rafa natti du fanan dubadda baka kanaf kuni isanifi ifantane omni suni dokuba ke san rafa yu ke sanimo gutam mafurati itni mulata gutam mafurati malega machu fayinsa sanamiti gamachu fayinsa sanamiti kutam tidu ma afura gafman ko gara walda dufani afura kul kulunti kutametin jira yero yero fayesana yu ani afura kul kulunti kutamira imbegu garu wansa elkani waya afur kulkullu bare irka en gara barumsa amanti chimsanna kana baradde dubbi waqayyo baradde bulda ke satti wayen afura barasana gara sagaltani afuri kessa saddetami afuri kessa ajjesi chame wato kotoko dufutti kayna monni ku tamani ayyana waqayyo tin tajaajilurti wa kaame bare male anille jalqabu masa kanan gutame masgide ke sitti muslima ta yoto jiruti kanin gutame afur qulqulu tin gutamo ko kanani wa afur qulqulu yedgan bare bodde malatto afur qulqulu jirenya na ma ke sitti argisisu kanan arge masjid ke sitti
masjid makessa utul muslim wa ta'utun jurutin kutami afro qulqulu dani garugara wulda kristiana gafan dufe nan do kanatti afura hamadifa amaje da me shakkamti furu to kujira kasna makuda amaje da mutifa darbe munamoni yero sanati no waye banna ma chafu qulqulu qabani a wara protestanti je am afura kana wara kasi itti ta udanda'a bakala mati shakkane ga isan kan namotu ma kristiana ta ani woro ta afura kana qulqulu kana fudatani protestanti je am isan kan mo gari miti amantini ke sa dafa qurraki sa da tari afura brata udanda je chun afura hama ta udanda'a wanje dutti ture garu namni waqayyo tokko baye waqayyo kanitti imma ba aturi yero jala qabatif abdi magarsa kan jedamu amma lubata iraq es abdi magarsa garabiye kenya dufani barasa galtami fa sadittami afrikana isani nu kanatani namni kun afura sirida jedani nuuf kanatani erga jedani bodeti kanani tasgabae afura wa kan tof chakkan dure bali biada andure imbe ko tokko fa wa afura kulu simbe koni warkisa jirani simmo wan kan ifa gona ifsu ndendenye na wacci su ndendenye gana bodde baru sikara gara wa afura kulu ra tol dan kristiana tan takashin fura ju kabdo tan takashin tinge ke famu kabdo baru sikara gara kenemu jelqabe kana bodde ani si nangamade kana ni tinge ke famu ni ne ke sajiru afura kulu tausanam bare akasture yujuda ayya ni kuna kasinge ti guddatu fi gahe waldan tawatiyo rosana mal ture gahe waldan tawatte toko imma kana ratti barum sabar baji sat kenna matri barum saga a waye na afura kulu bare si si in kenna matri barsifti tutte waldan namota afirudan namota afirudani barumsa waye afura kulu ratti barumsa in kenna wan ayana jirani ratti barumsi in kenna namonni mo attamitti ayana waqayyo kanatti guddachu na karajiru barumsi in kenna ma kuni wan guddada wani ni waldan kotetti tumsi shenu kotetti jebe kesetti kuwa mudada gama brati ngaru wanti jiru wanti fra hinjiru barumsa arganera barumsinu arganisuni barumsi kenna maturesun waqayyun sodachutti ayana waqayyo nafkenne kanatti akan gudu na tasi sira kuma jo university ni sani suni na tauga kidru ma uk sawan juruf barnu ta sanani mo itti dabala ma dema gara farfanna to kamin uftani ega yeroni amanu gufta yero mu fur dura bakuma jiru sanatti halkan sana yaro na dukku sana farfanna farfadden kaba bannanna barbadde kufnan olna kafte camnanna walande yesus na ni mogocha ke farfanna jedu farfadden ture kase titille no jenne farfanna kana ani yaro ni garo wolda ti dufe gofta furat e borum sabara ta turesi harfanna number race garo
dan saudara. Ani farfanna akkairo sanatti akkata ani ubadutti akkata iro sanana garutti farfanna wol wolda kesatti farfata mujira kwairin iskan farfata njiru farfannan kuni kaninni farfatamu kenna namti dunfan kenna kenna me fi farfanna farfata jide yadu amma kanakka koti amanti brake sadufe farfanna farfata jide yadu warota kesatti dalatan warota kesatti guddatan sanuma yummo namota yero era barumsa isa qabantu qopese jeda isa kanatu gadi bu'a ufe ka sadarka kwarit gurmu farfatto da farfatama sadarka wolda da farfatama jeda iyade male numti tokko kae farfata du manta jeda iyadu kanaf wanna nadufu kana farfanna nadufu kana cello jeda number resa sagale isaas jechoota isaas naa dhufa nan qaba'anii nan gomjaa nan hawwa faarfachuudhaaf garuu nan sodaadha haa ta'e garuu gaaf tokko sagantaa waldaa keessatti ayyaana dhalootaa in ayyaaneffanna waldaatti dachaanee waldaa bullee ayyaan fanna tajaajiltoota si nafeeru turani egaa mandaraa mandaraatti suman yaa faarfadhu kana suman tajaajilu kana arganii daawwattoota hordoftoota keenyaa turtiin faarfataa baacaa biyyinii wajjin goone kana fakkaata ture seenaa jireenya isaaniirraati haala tajaajila isaaniirraati waan guddaa barattan jedheen abdii guddaa qaba kutaa tokkoffaan qabannee dhiyaanne kana fakkaata kutaa lammaffaa immoo torban isiniif qabadhe dhiyaadha ammasitti nagaan si wajjin haa ta'u.